Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoonnii fi jaalattoonni YouTube channel naafii fi Kedir guyyaa har'aan kana maallaqni sharafni riyaalii fi birriin meeqa akka jiru isinitti himuu barbaada. Namoonni baay'een birriin sharafni kaleessa irra jira, inni irra akka kaleessa jira jee yaada. Garuu sharafni guyyaa guyyaa irraa jijjiirama. Fakkeenyaaf torbaan kutee 55 faa 60 faa 66 65 fatti sharafamaa ture jechuun fakkeenyaaf riyaaluma 10,000 kuma dhibba meeqa ta'uu ture, yaani guddaadha jechuudha riyaalli. Gaa ammaan tana mootummaan biyya keessa illee tarkaanfii warra dallaalaa irratti fudhateen hedduu gadi bu'aa ta'e. Fakkeenyaaf har'a 70 jireenumaa bareedaadha. Kaleessa 75 ture, dheengaddalee 75 ture. Namoonni baay'een 75 fi 70 60 waan jedhamu kana hin beekan. Fakkeenyaaf birriin biyya keenya qarshii har'aan tana riyaalli takka qarshii 14, dheengaddaa fi kanammoo qarshii 13. Kanaaf fakkeenyaaf riyaalli kumni tokko qarshii 14,000 jechuudha. Qarshii 14,000 har'a amma ka jiru riyaalli kumni tokko qarshii 14,000. Dhiyoo tana garuu riyaalli tokko 15,000 akkasii sharafamaa ture. 15,000 16,000. Yaani bareeda, marra bareeda jechuudha. Kanaaf amma mootummaanis tarkaanfii fudhatee tarkaanfii jajjabeessaa waan jiruuf gaa sharafni gad deebi'aa jira. Akka warroonni gartee maallaqa harkaa qabdan booda amma lakkuma mootummaan tarkaanfii fudhachaa deemuun birriin biyya keenya akka duraa sanitti kumni tokko 6,000 ta'a waan ta'eef yeroodhaan osoo gartee ittiin deemne ergachuu dandeessanii. Warroonni ergachuu barbaadan ammoo karaa gartee lakkoofsa keenya WhatsAppii fi bilbila duwwaa 59 77 483 76tiin nu bilbiltanii ergachuu dandeessanii. Sharafaa isin ergine iddoo jirtanii baadiyyaa irraa isinutti ergitanii isin erguu dandeenya. Inni biraa hordoftoota kiyya karaa YouTube channel keenyaa kanaan gabaa addunyaatii fi wanna jiru mara hunduma bashannanaas ta'e waa hunda nurraa harkattu like subscribe yoo gootan namoota illee dhaqqabaa ofillee dawwaltanii nama hin gaafattan. Asumarraa guyyaa hunda sharafni har'a meeqa akka jiru isinitti himuu dandeenya jechuudha. Kuni waada keenya, isinillee gartee akka nuti jabaannee hojjennee waa hunda isin biraan geenyu nu gargaaru hin dhiisinaa isiniin jenna. Kanaaf obboleewwan kiyya warroonni gartee maallaqa ergachuu barbaadan akkuma isiniin jee dhuftaniituma YouTube channel keenya naafii Kedir jettanii itti barreessitanii dhaggeeffattan wanna jiru hunda. Sharafni maallaqa har'a meeqa jira, kaleessa meeqa ture, akkasitti isin biraan geenya. Har'aan tana kumni tokko riyaala meeqa jira jenne, kumni tokko riyaala 14,000 akkasitti jira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.